كبجمو التانا ومش مسترا وبتمسكن ترونا كبجمو برزدانتينا نو كينيا أكسمس أبوتي كدا أبوتي أمانتا هادولي أسترجم تنوندا هنددور حالكنان إجا متباي جالن هاوي برد إيرا بودي yeroo baay'ee karoorsinee gochuu hin dandeenye hawwii bara dheeraa booddee ijaaf ijaan isin arguu danda'uu kiyyaatti gammachuu natti dhaga'ame guddaa isin ibsuu barbaada. Uummata kamisee ijaan dhufee ilaaluuf barbaay'ee gaafachaa ture, karoorsaa ture, hawwiin onni ramaddu isin arguudhaaf qabu har'a milkaa'uu danda'uusaaf rabbiin galata galchuu barbaada. Har'aaf ergaa addaa isinii hin qabu. Ergaan kiyya isin arguu hawwee ture, dheebodhee ture, isin arguu waan hin danda'eef gammachuu na dhaga'ame dubbaa isin barbaada. Uummanni kun uummata seenaa guddaa qabudha. Gootummaan, jaalalaan, hojjetee buluun, ollaa nyaachisuuf, ollaaf nagaa kennuun uummata beekamu. Ijoollummaarraa kaasnee seenaa keessan dhagaa, eenyummaa keessan baraa guddanne haala kanaan isin arguu danda'uun keenya waan guddaa yoo ta'e illee namoonni gariin yaadatu ta'a. Ramadaan lama sadii dhaamsa isin ergeen ture lapheen koo si wajjin jiraachisaa isinuu beektu jechuudha. Har'a pirezidaantiin keenya obbo Araggaa Kabbada eega dhufan booddee kamisee dhufee uummata kiyya ilaaluu barbaada gaaffii jedhu kaaseefiin ture haala mijeessee har'a gara kanatti dhufuu akka hin danda'u waan na gargaareef Araggaa illee maqaa keessaniin kabajuu barbaada. Wanti guddaa wal iyyaafachuudha. Wanti guddaa wal barbaaduudha. Wanti guddaa laphee walirraa fageessuu dhiisuudha. Inni kaan hin dhufa yeroo isaatti. Inni kaan nama yaaddeessu. Bakka lapheen dhiyoo jirutti misoomni, nageenyi, hawwiin garaagaraa yeroo isaa eeggatee ilma dhufa. Wanti guddaa hawwiidha, jaalala, wal arguu danda'uudha. Inni immoo har'a waan raawwateef inni kaan itti fufaa jechuun barbaada. Waa'ee misoomaaf nageenya namoonni garaagaraa bifa adda addaatiin kaasanii jiru. Uummanni kamisee, uummanni walloo akka beekutti jaalalli keessoo irraa madda, wanni irraa madda, nageenyi keessoo irraa madda. Namni keessoonsa nagaa hin qabaatin, namni keessoonsa jaalala hin qabaatin bakkee irraa bitachuu haa yaalu malee hin danda'u. Nageenya asii madda, keessaa madda. Jibbiinsi, tuffiin, ana maleen, of tuulummaan jiraannaan nageenya rakkisaa. Nageenyi isin keessaa madde kun naannoo kana guutuuf nagaa akka fiduuf akkuma aadaa keessanii akkuma aadaa wallootti jaalala dursuun, nageenya dursuun, waliin jiraachuu dursuun, tokkummaadhaan badhaadhinatti adeemuudhaaf tattaafachuu, carraaquun aadaa keessanii ammas guyyaa guyyaan kan hin dagatamne kan isin wajjin jiraachuu qabu, kan biraallee kabarsiisuu qabdan akka ta'u dhaamsa koo dabarsaa. Kamiseen kaleessa tureera badara rakkoo bara hin danda'amne tokkummaa keessan eeggattee jiraattaniittu. Kana booddee misoomni dhufee ijoolleen keenya hundaa ol dhaloonni borii dhaloonni ittaan jireenya gaarii jiraachuu akka danda'aniif irra deddeebinee bitaa mirgaan isin ilaaluudhaan hin yaallaa. Waliin taanee haa hojjennu, haa jabaannu, hin yaadda'inaa. Badhaadhinni biyya kanaa hin dhufa, jijjiiramni hin dhufa. Wanti yaadne hunda rabbii waliin inuma milkaa'a.
diinni hayaadu malee hatattaafatu malee nu dhaabuu hin dandeenye maaliif rabbiin nu wajjin jira waan ta'eef. Akkuma hundi keessan beektan ergaan keenya jaalala tokkummaa hojjechuu waliin jiraachuu aadaan keenyas fedhiin keenyas kaayyoon keenyas kanuma karaa nagaaf jaalalaan dhufnee namoonni jaalala hin barbaanne namoonni tokkummaa hin barbaanne ana maleedhaan of guutaman waa biraa yaaduu danda'u wanta uummata kamiseef ganama kan mirkaneessee himuu barbaadu garuu raawwachuu hin danda'anii nu dhaabuu hin danda'anii nu mooyuu hin danda'anii itti yaannee qophoofneeti kan dhufne akka diqqaa miti. Shakkiif mamii of keessaa baasaa tokkummaa keessan eeggadhaa jaalala keessan eeggadhaa jaalalli walloorraa maddu Itoophiyaa guutuuf waan ga'uuf. Akkaataa sanaan jabaadhaa waliin imalli keenya imala gaarii akka ta'u hawwii koo isin ibsuu barbaada baay'ee waan gammadeef gammachuu koo fuula koorraa waan agartaniif inni kaan waaf yoo jedhee. ዛሬ በጣም ደስ ብሎኛል። ከምሴን ለማየት በብዙ ጓጓ ነበር። የከምሴ ህዝብ በታሪኩ በፍቅሩ በባህሉ የሚታወቅ ነው። ለመጀመሪያ ጊዜ በአማራ ክልል ያላየሁት ብቸኛው ዞን የከምሴ ህዝብ ነው። ሁሉን ዞኖች ለማየት እድል አግኝቻለሁ። በብዙ ናፍቆት እና በብዙ ፍቅር ስላየኋችሁ ደስ ብሎኛል። የተቀረውን ጊዜ ይፍታው። ሰላም ነው።